akkam jirtu kun gola ayyooti. Golli ayyoo odeeffannoo waa'ee ulfaa, da'umsaa, fayyaa daa'immanii fi dubartootaa irratti mari'annu. Namoonni baay'een karaa keessaatiin waa'ee talaallii daa'immanii odeeffannoo nuu kenni jettanii akkuma na gaafattaniin odeeffannoo kana isinii dhiyeesseera. Har'aaf talaalliiwwan yeroo akkuma daa'imni dhalatteen kennamu irratti mari'anna. Akkuma daa'imni dhalatteen talaalliiwwan sadan kana fudhattee isaanis BCG, OPV yookiin OPVO jedhuuni fi hepatitis B talaalliiwwan jedhaman kana isaan akka isaanii kennamu yookiin akka isaan fudhatan godha. Talaalliiwwan daa'imman akka dhalataniin kennaman keessaa BCG'n talaallii tokko. Talaalliin kun dhukkuba TB daa'imarraa dhoowwuuf talaallii kennamudha. BCG'n gosoota talaallii live attenuated vaccines jedhaman yookiin immoo talaalliiwwan baakteeriyaa dadhabsiifamanii hojjetaman keessaa tokko. Kana jechuun talaalliin kun yeroo daa'imatti kennamu baakteeriyaa humna dadhabaa qabu kana fudhachuudhaan qaamni ishee humna ofirraa ittisu akka horatuuf itti kennama jechaadha. Talaalliin kun harka daa'imaa irree gubbaa irratti gogaa jalatti kennama. Daa'imman yeroo malee dhalatte, daa'imni ho'ina qaamaa qabduu fi daa'imman rakkinoota uumamaa yookiin immoo hanqina tokko qabdu talaallii kan akka BCG kan akka fudhattuun gorfamu. Daa'imni talaallii kana fudhattee talaallii gosa akkanaa yookiin immoo baakteeriyaa yookiin vaayirasii dadhabsiifaman irraa hojjetaman otoo hin fudhatiin torban 4 yookiin immoo 6 akka turan gorfama. Kanaafuu talaallii yeroo baay'ee talaallii torban 6ffaa talaallii lammataa fudhatu. Talaallii lammataa otoo hin fudhatiin 6 yookiin immoo torban 4 yeroo gidduutti yeroon akka jiraatu gochuun baay'ee barbaachisaadha. Bakki waraannatan dhiitahuu, diimachuu, madaahuu fi godaannisa godhachuu ni danda'a. Yeroo tokko xannachoonni naannoo harkaa bobaa jala jiran dhiitahuu fi daa'ima dhukkubuu danda'u. Bakka waraannatan sun tuttuquu, waatti dibuun barbaachisaa miti, sukkuumuun illee barbaachisaa miti. Naannoo isaa qulqulluu fi goggogaa ta'e akka turu gochuun baay'ee barbaachisaadha. Daa'imni talaallii kana fudhattee harki ishee akka malee yoo dhiita'e bakki isaa malaa yoo godhatee fi dhaqni guutuun shifii yoo godhate afuursullee yoo dadhabde hatattamaan mana yaalaa geessuun baay'ee barbaachisaadha. Gosti talaallii lammataa daa'imman akkuma dhalataniin kennamu OPV yookiin immoo talaallii IPV jennuuni. Talaalliin kun dhukkuba pooliyoo ittisuudhaaf kennama. Talaalliin kun akkuma daa'imni dhalatteen torban 6ffaa, torban 10ffaa fi torban 14ffaatti kennama yeroo 4 jechaadha. Akka xabbitaatti afaanitti kennama. Daa'imman kana fudhatan vaayirasii kana kallattiidhaan ijaa fudhataniif qaamni isaanii ho'uu loluu danda'a. Daa'imman tokko bobboo'uu illee danda'u, fedhii nyaataa isaanii illee jalaa jeeqamuu danda'a jechaadha. Daa'imman tokko albaatii illee godhachuu danda'u. Kunis mallattoowwan daa'imni talaallii kana fudhattee agarsiisan keessaa tokko. Rakkinni sodaachisaan yeroo baay'ee hin mul'anne talaallii kana erga fudhatanii booda daa'imman agarsiisuu danda'an tokko dhukkuba vaccine associated paralytic poliomyelitis yookiin VAPP jedhamu kana. Dhibeen kun kan dhufu yeroo vaayirasiin kun qaama daa'immanii keessa seenee of jijjiiruudhaan qaamni daa'imaa akka laamsha'u godhu kan uumamudha. Rakkoon kun carraan uumamuu isaa akka malee xiqqaa yoo ta'es rakkinoota sodaachisoo sababa talaallii pooliyoo fudhachuudhaan rakkinoota dhufan keessaa tokko. Kanaafuu daa'imni talaallii kana fudhatte mallattoowwan adda agarsiisuu dandeessu. Duukaa bu'anii wanti haaraan yoo jiraate ogeessa bira deemuudhaan mari'achuun baay'ee barbaachisaadha. Erga talaallii kana fudhatanii booda mallattoowwan sirriin taanee akka qaamni isaanii mallattoowwan qaamni isaanii laamsha'u agarsiisu, harka isaanii socho'uu dinnaan, lukti isaanii socho'uu dinnaan, nyaata illee sirriitti nyaachuu yookiin harma hodhuu yoo didan fi mallattoowwan addaa kana dura irratti hin argine agarsiisuu calqabanii jennaan daftanii ogeessa bira deemuudhaan mariisisuu fi yaalchisuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Talaallii sadaffaan akka BCG fi pooliyoo wajjiniin kennamu talaallii hepatitis B jennuun kana. Talaalliin hepatitis B talaallii dhukkuba tiruu fi kaansarii tiruu ittisuuf
daa'immanitti kennamu. Namoonni gurguddaan dhukkuba hepatitis B karaa dhiigaa yookiin immoo dhangala'aa qaamaa saalqunnamtiidhaan akkasumas immoo meeshaa namni dhukkuba kana qabu fayyadamee kan akka qarabaa fi rigaa yookiin immoo madaa nama dhukkubsatee tuquudhaan namatti daddarbuu danda'a. Dubartiin dhukkuba kana qabdu yeroo dahumsaa daa'ima isheetti dabarsuu dandeessi. Kunis kan ta'u yeroo daa'imni dhiigaa fi dhangala'aa qaama saalaa fi bishaan gubbee haadhaa wajjiniin walitti dhufu dhukkubni kun isa qabuu danda'a jechaadha. Talaalliin kun gosoota inactivated yookiin immoo non-live vaccines jedhaman keessaa isa tokko. Kana jechuun akka BCG fi polio vaayirasii yookiin baakteeriyaa dadhabsiifamerraa kan hojjetame miti jechaadha. Kunis immoo daa'imman talaallii hepatitis B jedhamu kana fudhatan yeroo baay'ee rakkinoota akka ho'ina qaamaa fa'aa baay'ee irratti arguu dhiisuu dandeenya jechaadha. Daa'imman yeroo dhalatan luka isaanii irratti waraannatu talaallii kana. Sababni talaallii kanatti kenninuufis daa'imni akkuma dhalateen haati yeroo ulfaatu dhukkuba kana qabaachuu fi qabaachuu dhiisuun hin beekamne taanaan yookiin immoo tasa dhukkuba kana qabdi taanaan daa'ima isheetti dhukkubni kun darbee akka rakkina hambiraatiif hin saaxilleef daa'imni kun dhukkuba kana akka hin horanneef gargaara jechaadha. Daa'imman ulfinni isaanii kiiloo 2 gadi ta'an dhukkuba kan biraa qaban akka talaallii kana fudhatan hin gorfamu. Akkasumas daa'imman haati isaanii dhukkuba kana akka hin qabne mirkanaa'e talaallii kana fudhachuun yoo gorfames dirqama fudhachuu garuu hin qabaatan. Maaliif haati qulqulluu taanaan dhukkuba kana hin qabdu taanaan daa'immanis dhukkuba kana carraan yeroo dahan yeroo dhalatan carraan qabamuu danda'u isaanii xiqqoo ta'eef talaallii kana yoo fudhachuu baatan rakkina hin qabu. Garuu walumaa galatti daa'imman hundumtuu karaan isaan dhukkuba kanatti saaxilaman karaa baay'ee ta'uu danda'uuf otoo talaallii kana fudhatanii baay'ee gorfama jechaadha. Daa'imman tokko alerjikii talaallii kanaaf horachuu ni danda'u. Kanaafuu erga talaallii kana fudhatanii booda mallattoolee isaan agarsiisan irratti hundaa'anii mallattoo alerjikii yoo qabaatan mallattoowwan alerjikii han jennu qaamni isaanii akka malee furfuruu, dhiitahuu, shifii akkuma talaallii hepatitis B kana qofa otoo hin ta'in talaallii hundumaayyuu daa'imman ennaa fudhatan shifii dhaqna isaanii guutuu irratti bahee dhaqni isaanii akka malee dhiitahuu yoo calqabee afuursuu yoo dadhaban tasa alerjikii qoricha suniif qabaachuu danda'aniif dafanii mana yaalaa geessuun baay'ee barbaachisaadha. Irra deebi'anii immoo talaalliiwwan kan akka hin fudhanneef immoo of eeggannoo gochuun baay'ee barbaachisaadha. Dhumarratti of eeggannoowwan talaallii duraa fi booda daa'immanii gochuu qabnu irratti mari'anna. Daa'imni ho'ina qaamaa qabdu sababiin ho'ina qaamaa hanga qulqullaa'utti kittibaata yookiin immoo talaallii kamiyyuu fudhachuun qabdu. Kana jechuun otoo talaalliin fudhatiin dura ho'ina qaamaa yoo qabaattee fi mallattoo dhukkubaa kamiyyuu yoo qabaatte mallattoon sun maal akka ta'ee fi maaliif akka uumame otoo hin beekamin yaalii otoo hin argatiin talaallii biraa fudhachuun qabdu jechaadha. Daa'imman erga talaallii fudhatanii booda dhaqni isaanii ho'uu, bobboohuu fi amala dhabuu danda'u. Kuni waanuma eegamu. Bakki waraannatan illee dhiitahuu, ori'uu fi dhukkubuu ni danda'a. Yoo dhaqni isaanii ho'ee uffata akka malee itti ho'ine itti uffisuu dhaqna isaanii dhiquun isaan gargaaruu danda'a. Lukti isaanii yookiin harki isaanii bakki waraannatan yoo dhiitahee isaan jeeqe ta'ee bishaan ho'aa carqii wayiitti cuubuudhaan irra kaahuu akka isaan tasgabbeessu isaan gochuu danda'a. Harma seeraan hoosisaa, baadhaa sossobaa mallattoowwan kun guyyaa 2-3 caala irra turanii dafeetirraa bada. Daa'imman tokko alerjikii qoricha fudhatanii godhachuu danda'u. Mallattoowwan qoricha alerjikii qorichaaf yeroo godhatan irratti ilaaluu dandeessan keessaa tokko shifii akka malee dhaqnatti daddafee baay'atuu fi dhaqni isaanii ori'uun mallattoo tokko. Dhaqni isaanii akka malee dhiitahuun dhaqna dhiitahuu jechuun guutummaan dhaqna isaanii fuulli isaanii lukti harki isaanii dafee dhiitahuu fi afuursuu dadhabuu mallattoo akkasii yoo irratti argitan tarii alerjikii gosa talaallii fudhatan sanaaf godhachuu danda'aniif dafanii mana yaalaa geessuun barbaachisaadha jechaadha. Daa'imman haadha HIV qabdurraa dhalatan fi tasa HIV'n
qabamuun isaanii shakkamu talaallii gosa BCG jedhamu kana fudhachuu hin qaban. Kunis BCG'n dhukkuba TB irraa dhoowwuudhaaf qoricha fudhatamu. Daa'imman kun HIV'n isaan qabeera taanaan humni dhukkuba ofirraa ittisuu isaanii baay'ee gadi bu'aa waan ta'uuf dhukkubni TB kun isaan qabatee rakkinaan biraatiif saaxilamuu waan danda'aniif daa'imman kun akka talaallii gosa BCG jedhamu kan akka fudhatan hin eeyyamamu yookiin immoo hin gorfamu jechaadha. Daa'imman talaallii fudhatan mallattoowwan asitti argitan kana yoo qabaatan hatattamaan mana yaalaa geessuun isin barbaachisa. Mallattoowwan kana keessaa tokko ho'ina qaamaa guyyaa 2 fi guyyaa 2 caala ture isaan rakkisu yoo qabaatan mana yaalaa geessa. Yeroo tokko ogeessonni qoricha ho'ina qaamaa kana isaanii hir'isuu danda'u, akka isaanitti kennitan isin gorsuu danda'u. Wanna ogeessi isiniin jedhee gootanii ho'inni qaamaa kun irraan galu taanaan akka malee dabalaa deema taanaan mana yaalaa geessuun baay'ee barbaachisaadha. Daa'imni boo'icha addaan hin cinne yoo qabaatte fakkeenyaaf sa'a 3 fi isa caalatti walitti aansitee daa'imni akka malee caraantee boossi taanaan rakkinni biraa jiraachuu danda'uuf mana yaalaa geessuun barbaachisaadha. Shifii qaamaa dafee babal'atuu fi qaama hunda waliin gahu yoo qabaatan talaalliiwwan gosa tokko shifii godhachuun mallattoo yeroo xiqqoodhaaf irratti arginu ta'uu danda'a. Garuu shifiin kun guutummaa dhaqna isaaniitti babal'ata taanaan akkasuma dhaqni isaaniillee akka malee ori'a taanaan mana yaalaa geessuun dagatina. Qaamni isaanii guutuun yoo ori'ee fi yoo dhiita'e, fuulli isaanii yoo dhiita'e, qaamni isaanii hundi yoo dhiita'e, hafuursuullee yoo dadhaban mana yaalaa geessuun baay'ee barbaachisaadha. Wanni ta'e yoo sirrii isinitti fakkaachuu dide yeroo tokko mallattoo homaayyuu yoo qabaachuu baatanis daa'imman tokko garaan haadhaa wanti ta'ee akka sirriin taane ishiitti himuu danda'a. Kanaafuu daa'imni keessan amalli isaanii akka malee yoo jijjiiramee jiraate harma sirriitti hodhuu yoo dadhaban, hafuursuu yoo dadhaban, si'aa'ina isaan dura otoo talaalliin fudhatiin qaban sun yoo irraa dhabdanii fi wanni sirriin taane akka jiru yoo shakkitan mana yaalaa geessuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Har'aaf odeeffannoo waa'ee talaallii daa'imman akkuma dhalataniin kennaman irratti isinii fide kanuma irratti xumura. Golaayyoo irraa odeeffannoowwan akkasii argachuudhaaf subscribe gochuun dagatina. Namoota kaaniifis gahuudhaaf sheerii godhaa. Yaada qabdanillee komentii gochuudhaan yaada keessan akka nu hirtan isin gaafadha. Kutaa lammaffaa waa'ee talaallii 7 fi isaan booda kennamu immoo yeroo biraa isinii dhiyeessa. Fayyaa ta'a.